ilma abbaa gadaatu biyya bulchaa jira jedha gariin gowwoota warri akka Oromoon itti cabxi seenaan beeni dhalootaan ummanni waa baratee gahumsaan qabne barnootaan bordoo nafxanyaa ta'ee nuufite aqliin ballaan dhugaa barbaanna callaa garaan duyda ta'eef garaanii harree ka dhufe hunduu yaabbatu tadhaabattu raraanii qaayidaa hayawaanaati waan barsiisu seenaanii dayyuusa rabbi jibbee haqa ta'aaf azaamni rabbiin isaanaa baaru haa diigamu alaamanni isaanii sodaattuu garaati maatima garaanisii bishaanii mootii samii caalaa sodaatti nama garaa fincaanii kaleessas kanaan nurra ture mootummaan gabroomsaanii kaleessuma adeen gaddagaaf wayyaanee wal falminu sanii jarri kun jara wajjiin nudhaadatan gabbayanii nama kenna meeqaata majjeessan harka isaaniin akkasumattu soofalmanni kufe sirni nyaataanii quufaa fokkotee wayyaa ariitii feelee wayyaa kuma jedhansanii haga yerootiif jedhame itti kenname amaanaanii booroo keessa kaayannee ufee hagicha rafnaanii isa kalee nu godhan dhiifamaan bira tarraanii shurur keessaan nu jedhanii dhiifama nu gaafannaanii sanirra isinii tarree nu deebi'uu baannaanii jenneen isin horii abbiitti homaa gaafiin qabdanii hojiin keessan ka amma achiitu isin ibsa eenyuun akka taatanii amma gaafii ummata Oromoo deebisaa taayitarra baatanii osomaa jennu harriin teenna faxooranii nu gaddachaasanii kama saggaartu agarree yaabbatee naftanyaanii warri minilikaa caaluuf finfinnitti ajjeesanii Oromootu ajjeesa jedhaa yookaan hin argattan jennaanii dokumantarii sobaa walitti qindeessanii maqaa Oromoo waggaa dhibbaaf hin qabne nurratti barreessanii Adaanechi Abeebeetti kennanii gabaasa godhi jedhanii nadhitti abaaramtu akka miniliksanii waaqni Oromoon qabu ka guyyaa kaasuni gurra isiillee qabee arraba zulmeessanis waan namtichi duubarraa itti mudhagayuu dadhabnaanii namticha tokkicharra deebitee maqaa meeqaa waamnaanii dhugaatu imimmaan boohe ilmoo waaqaa gaabsanii guyyaa naqaani dhufaa jaalatamoo jibbanii gaafa kolfitu dhufa fuullarra imimmaanii rabbiin imimmaan nurraa haqa hin dhufti bilisummaanii wareegama kaffalutu nurraa eegama tokkummaanii kadu'e gara jannataa deemu shahiidummaanii mammaata duuna damii dhiiga ormummaanii qe'ee ufii irratti kormummaan abbaan malaa dhugaa barbaanna callaa يا ربي مدبد دغا امه بلا بؤا سياسه شرا ولن دري جلان دغا بربان جلا يا ربي مدبد دغا امه بلا بؤا سياسه شرا ولن دري جلان دغا بربان جلا